akka bilyoonkeena alaabaa oromoo itti gurguran kan jechuun gatii caalmaa isaa simmintii keessan inshaallaa jala jirtanii wajji ilaalla lafa nu bu'a. Haya anama dhufee jira wanti namni baay'een beekuu danda'u qabu jecha namni onlaayinii kan gubbaarra waa gurguru waan tokko wal madaalchisuu danda'u qaba. Fakkeenyaaf amma maal isin wal madaalchisa fakkeenya alaabaan Oromoo kun jechaadha asitti qarshii 13 jechaadha. Ayyee amma alaabaan kun illee fakkeenyaa fi birri ijaa kuni birri torba. Ani akka fakkeenyaaf akka nama tokkotti yoo kan bitataate alaabaa mootummaa naannoo Oromiyaa sana jecha yoo kan bitataate isin tana bitadhata akka inni immoo tana bitadhata abbaa gadaa jechaadha. Maalii fi wanta ittiin fayyadamu kana qabdi jechaadha. Ulee ofirraa qabdi. Tun immoo waata kan qabdu. Ganaa ulee mataa kiyyaatti bitadha. Tuuleen akkasitti jechaadha abbaa gadaa sunidha. Amma asitti ilaalame homaa wanni waltaa ta'a kan jedha. Ila tuni fa'a ulee qabdi. Kana tuyyuu silaa guddii ta'uu danda'u qabaayyu kun birrii kudhan lee golee. Diidama jee golee waa qarna man jedhu. Kun ulee waata kanneen of keessaan qabu birrii saddeet jechaadha. Haya mi alaabaa Oromoo tana biraa deemnu. Alaabaa Oromoo tana hanga 80tti jira. Wajji arguu jirra waan deemaa jiru. Ilamma asitti fakkeenyaaf birri sadi kan birri lama jechuu dandeenya. Asitti birri 70 jedhamti asitti kunuun laala. Asitti birri 70 asitti birri 16. Garuu an ka gaafinatti namni alaabaa tana gurguru Oromoodhamu ormaadha gaafiin kiyya kanatti jechaadha. Asitti gatii isaa birri 16. Asitti birrii 12. Ani ma waa harree hatte tana dhiisee kana birrii 70 kana bituuf. Asitti illee kun argaa jirtanii alaabaan ta'e birrii 15. Akkuma ifa ilaallee kun birrii 6. Garuu birrii 7 qabuu dandeenya. Ani tanuma filadhessitu birrii 5 illee taatee jecha mootummaa naannoo Oromiyaa walumaa irra gaddeemna. Oromoo akkatti wal saamtu ilaalame. Haya amma kunin akkanumatti kunuun gatii isaa ol dabalee jira jecha. Kunuun agartanii miti gatii isaa kamaree birrii lama nagarreessitti birrii 60 30 waan akkasiiti. Asitti kunuun kan birrii lama nagarreessanii 80 jedhanii qoyi. Ati gurgurachuu hin barbaaddu jedha barani kan mandiri 80 alaabaa asitti birrii 70 kan ilaali maashaallah namni tokko tokko alaabaa dagaatti birrii 70 asitti birrii 2 jirtu. Maal inni harree hattee kan takkamaan duruma barbaaduuf uma takkaara alaabaa takkaara duruma barbaaduuf akkana wal saamtii jechaadha Oromoon kun akkanatti guddina wal argitanii. Kuni barnoota nu waatota jechuu barbaadetti waan biraatiif hin qabne asitti kun fakkeenyaa fi asitti alaabaan tuni 33 omaarra kan qabatullee qeerii 2 gaaru asitti mee ilaala. Kunu birrima 14 jecha baay'ee rakkas asitti annan fakkeenyaaf taniin bitadha dhugaa tana jechaadha maaliif gatii isa rakkasa waan inni barbaadullee ofirraa qabdee caawulillee fakkeenyaaf itti hiriira bahu barbaadu waan. Ittiin alaabaa sana qabadhee deemu deessa qabadhee ittiin deemu danda'a jechaadha. Ganaa ulee muradhan jedhu ganaa ulee bita jedhee yaada keessa hin galu jechaadha. Garuu misima tana isin birrii godhatan jechuun gurguramu tana kunoo birrii 30 jedhiin homaa qarilee nama godhu garuu ani tun akkamittiin birrii kana dhufteedha namni kun maali dheedee gaafii natti ta'a. Kuni gatii mana isaati ijuun baane ijuu keerumaaf inshaallaan dagatee irratti fakkaata. Asii gadi waan jiru irratti fakkaanne hayyee mee jaakkettoota Oromoo dhala lammoo jaakketti. Amma kubbaayyaan tuni birrii 17 tuni akkasuma jirti maashaallaa tulli bareedumaayyuu. Kun shanxaadhaa qarshii 2 maal kun qabaatu kuni gatii isaa bareeduma jira. Hayyee jaakkettiin Oromoo Haccaaluun kun jira innillee bareeduma jira. Garuu xiqqoo ol dabalanii gatii kafal godhan maal akka ta'e hin beekne
rakoo gibira ta'uu danda'a. Waan Amaazoonii wajjin leen birrii waa kafalan to'atu jira waan ta'eef, fakkeenya ila kunoo 39 dana ja'an kafalanii isaan asitti. Ja'a 39 dana kafalanii Amaazooniin harka tokko caalmanii hojjetaa fi jechaadha. Sariilee wal qabatee ta'uu danda'a. Kunillee ni alaabaa caaluti, tun alaabaa Oromooti. Akkanatti gatiin isaa amma kun bilisa 36 jedha. Eeshi kun 30 jedha. Amma inni hojii wal taraame ilaala. Asitti 36 birri jaawwan caala jechaadha. Kun amma 30 wal saamuu wanta ajaa'ibaati. Gatii xiqqoo isii kaaf gochuun barbaachisaadha. Hawaasni irraa bitatu humna isaatiin. Hawaasa maaliif ijoomsan uummata? Maali? Teessoon qofa durummaa maaliif feetan? Jakkeetti dubartii jedhee barbaadee na dhufuudha. Maaliif akka wal caalannaaf hin galle asitti kunillee birrii deebii tokko ta'ee kun asii birrii 12 hanga 20 deemaa garuu kirikiriin onlaayinii gubbaarra waan hin jirreen beektanii namni bitachuu barbaadu gatoof tuqee bitataa nama gadi tuqu. Yookaan sana fuudhisaa inshaallaa. Weebsaayitii hedduu keessa jira kan gatiin isaa. Ol qaala'ee fakkeenyaaf kan Oromoon gatii isaa kaaf ol qaala'ee gurguratan jechuudha. Fakkeenyaaf aadaa Arsii. Uffata aadaa Arsii Oromoo jedhamee dhufa. As keessatti naaf hin dhufu. Weebsaayitii tokko keessatti argee ture amma waan adii waan itti fakkaanne. Ayyee mee weebsaayitii kana keessatti seenuu ilaallee jiraata. Ani garuu dhiisha waliin naa godha. Namni kun dhiira irratti fakkaatu dhugaa. Yoo akkas siqatu jecha dhiira fakkaata wallaayi. Shamara irratti fakkaatu garuu dhiira fakkaata. Garuu foloo baay'ee qaba. 1,100 qaba. Waan jabaatti. Foloo bareeda qaba. Garuu kuni weebsaayitiin kun gara biraa irraa dhufe malee as keessa hin jiru. As keessa bitachuu hin dandeettani. Ana fakkeenyaaf yoo waan kana bitachuu barbaadu taate ila bakkana gattuu qaba jechaadha. Jala kana gattuu qaba. Fakkeenyaaf isin gaziisan ta'ee eessa akkana hojii ilaalla. Suuraa qofa achi kaa'e jechuudha. Suuraa qofa achi kaa'e jechaadha. Takka gurgurtaa leen kenna. Garuu silaa linkii wayiitii wal qabsiisee jechaadha. Achi nama dabartee jechaadha. Fakkeenyaaf nama dabartu. Garuu as immoo suuraa kana agarsiisa jechaadha. Suuraa footoo kaasanii achi kaayanii. Kan jechuun fakkeenya ani yoo kan hin gaziif taate akkamitti akkas hojjetan kunoo asii hojjetanii. Kan jechuun suuraa isin asii fuudhaa. Achi booda immoo. An laaluu barbaade waan ta'eef. Ismaa jiruun balleessa kabira fuudha. Amma keenyaa fi isin asitti waan barbaadan jettanii. Egaa akkas gootanii booda immoo bakka kana linkii geettanii bakki kun immoo alternatiiva jechuun warra fakkeenyaa fi mastaawwatiif akka mastaawwatiin manaatirii ija jiratuuf
Barreeffama kana koppii gootanii isuma kana koppii gootanii jechaadha akkanas fidanii as kaawwattanii bakka kana akkana as fidanii jechaadha as dhufa ajeta jecha as immoo beesa fakkeenyaaf namoota kana akka garaan barbaade dhaqu fakkeenyi gochuu danda'a. Fakkeenyaaf yoo dhaqee weebsaayitii biraa isaa fuudhee isin agarsiisa inshaallaa. Weebsaayitii biraa barbaade isin agarsiisa akkasuma na hubsa fakkeenya ayyee yaada dheera gara meeqa baasa. Fakkeenya ammaanii weebsaayitii kan akkanuma fuudhee jechaadha irratti maxxansuu danda'a. Ayyeefedha kun amma feekiidha feekiin beetaliitiri feekiidha. Anamma kana godhe booda immoo gubbaa kanatti illee waa barreessu danda'u qaba. Anamma si gaazexaa jira sinimmoo seenaan barreeffattan inshaallaa. Achi booda kun as fitanii amma immoo akka wanni gootan jecha as jenna ilaama fakkeenya kun amma waan amma isin garsiisa ani garuu amma feekii godhe isin jettudha. Feekii wajjin ta'ee jiree kun ammoo weebsaayitiin giyaa jira. Ana fakkeenya yoo gattu kee gara weebsaayitii biraan dabarsa. Kun as na fida jechaadha weebsaayitii kana keessa. As na fida jechaadha ani waan feekii godhe jecha akka obboleessi kennaa asitti godhe sun taane. Keessaa bahee jira. Akkasii inshaallaa ani tanuma isin barsiisu barbaade animmoo feekii godhee qopheessee isin oorijinaala ammoo waan tokko yoo gochuu barbaadanii ni dandeenya jechuu kiyya animmoo kana barnoota isin godhe inshaallaa isin barnoota akkamitti akka weebsaayitii kanatti akka fayyadamtan jecha inshaallaa kana fakkaata. Akkasii yoo barnoota akkanaa kan barbaadan taatanii sabskiraayibii gochuudha jabeessuudha. Alhamdulillah inshaallah waan gaafii qabdan immoo na gaafadha. Sii deebisa inshaallah siin gargaarallee.